مكان كي يا أحمد محمد مار أبا قدا بدنا أدا ورمو والله كانوا سدبي كنا يجونيسا يا بجماعة جلكبا أماموتا ورفود أفدي مبوسني كونكولاتا كيسا توماني سنيفيل من قدو ولي كبامي أرارا قدو دافدا كاني حالا استيوالين أرسل دبا سمي أدبا همي deebi'anii immoo gaafa jumaataa galgala imaama masgiidaa haafiz alqur'aan ta'ee kan nama solaachisu ijitiidhaan rukutanii dhahan halkan sa'a naannoo lamaa fi cinaatti dhahanii rukutanii ajjeesan. Amma hawaasa keessa miirri galee ka'umsi dubbii kanaa kanaadha. Ummata sanillee kennuu didde qadrii halkanirraa sa'aatii afurii moo irra teessee ummanni akka fudhanne goote waan kanaan gooteeti haala kanaan ka'umsa ta'ee ummanni miira keessa galee dhufee hoggaa dhufe liyyuu hayli amaaraa matarayyasii qawwee guddaadhaan dhukaasa jalqabdee ummata dhahuu jammarte haala kanaan dubbiin kun ka'ee kan babal'atuu danda'e. Naannoo hundarraa karaa Shawaaroobii ganda Masakkurkur Jaamurratti lola bananii manni ummata Oromoo gubatee dhumee jira. Jawwahaa keessatti manni ummata Oromoo gubatee dhumee namni baay'een du'ee jira. Sanirraa as dhufee immoo Ataayyee keessatti akkuma dhageessan konkolaataan illee nami garii jaha afur jaha odeeffannoon illee wal affaan dhufne hanga konkolaataa jahaatis gubatame jedhamee taasama. Namni dhume manni Oromoo addaan kan Amaaraan ollaa jirullee manni buqqa'ee diigamee suuqni namaa qabeenyi namaa barbadaa'ee jira. Achirraa dhufee immoo manguddoo hin tasgabbeessine jedhee waan kana tasgabbeessuuf itti sheenillee ajjeesanii fixaniiti akka kanaan gandatti seenanii ummanni waa'ee nagaa haasonnoduma jedhanu ganda gubanii qe'ee gubanii hundumaa gubanii barbadeessanii jiran. Sanbiraan dabarree bakka Diidoo jedhamtutti ganda gubanii jiranii. Sanbiraan dabarree immoo bakka Funyaan Akaalee jedhamtuu fi Diimtuu keessatti gabayaa Amaanee kan jedhamtu birattis mana baay'ee gubanii barbadeessanii jiran. Har'a immoo kuni asiin ammoo Kamisee biratti Mata Horoo bakka jedhamu bakka ummanni qotee bulaan horsiisee bulaan saawwa horsiisu mana jaarratee keessa taa'u keessatti mana 100 lakkaa'amu gubanii barbadeessanii jiranii. Kuni akkuma nama waan abii nurraa qabuuti nurratti geggeessanii wanni kun nu bu'e waan intarnaashinaal addunyaarratti taamee hin beekne immoo nama madaa'ee mana yaalaa liifar jedhamee hospitaala Shawaroobiitti irratti geessame nama 8 battalumatti mana hospitaalaa keessaa gadi baasanii ajjeesanii ruhuu isaanii dabarsanii jiranii. Kuni alaameffatee xiyyeeffannoodhaan waan nurratti deemaa jiru malee lola qotee bulaa fi qotee bulaa wal loluumi. Arras magaalaa Kamisee kana keessatti kun lola guddaa xoole kanan mudate namni qabeenyi barbadaa'e ruhii namaa kaan qoonno nyaate lakkoofsa saadhaa hammana jennee himuu hin dandeenyu. Amma namni dhabamee barbaadamuu jiru baay'eedha. Sababni saadhaa barbaada lafaa fakkaata malee lafa wasanni asii kuni ana fakkaata sii fakkaata innee waan irra wal dinnillee hin qabnu. Akkuma eenyummaa tokko lafumarraa nu balleessanii lafuma kana fudhatuu fakkaata wanni jarri kun barbaadaa jiru. Raayyaan ittisa biyyaa fi poolisiin federaalaa gagalee hoo akkamii haalli tasgabbii jiru? Baata amma isaan galanii tasgabbiin jiru. Karaa Ataayyee irratti lola hamaa deemaa ture. Amma immoo karaa saniin tasgabbaa'ee jira. Ammallee immoo asattiittis hin tasgabbaa'a jennee yaadaa jirra. Nuyi mootummaan federaalaa yoonti nu eegee eenyummaa keenya nu beekee nu jiraachisuu dhabe. Handurree fi hantuunni walitti araaramanii hin beekan. Jarri kun waggaa nu arge qajjiisa kaaseetuma afaanuma Oromoo dubbatuu kanaan rakkina nurratti qabaa. Mootummaan federaalaa tasgabbii nuu godhaa. Humni immoo sheene kun ga'aami. Humni nuu dabalame humni federaalaan baane waan xiqqoo waan ta'aniif dabalamanii nagahaan eenyummaa keenyaa fi akkuma lammii tokkootti mirguma eenyummaan namaa eegamu nu eegame akkuma jiraannu barbaannu waan abi waan barbaannu hin qabnu eenyummaan mirga namummaa keenyaa nu kabajamee lafa keenyarraa akka jiraannu nuyi lafa kana abbaa abaabilee akaabilee 40 lakkaa'annaa inni 30 ametuun yaallo 40 ametuun yaallo akka jarri yooduun ta'in Oromoon ammataadha akkafataa nama danda'a lafa keenyarraa nuyi bakka dhaqnu qabnu akka lammii tokkootti eenyummaan keenya mirgi keenya akka nu kabajamu gara mootummaa federaalaattis nu himtanii ergaan kun akka qilleensarra nu oolu humni nu haa dabalamu. Akka abbaa gadaa tokkootti waan hin dhaamu ilmi namaa nama ta'uun kabajamuu waan qabuuf hawaasni Amaaraatii fi hawaasni Oromoo wal diddaa waan hin qabneef warra shagaxii dulloome fuudhee bolotikaadhaaf kana keessa jee hawaasa walitti naqee kana keessa atirtii barbaadu waan ta'eef eenyummaa keenyaa fi duudhaa keenya waliin qabannee ollaa ta'uu fi namni nama ta'u wal kabajnee waliin jiraatu keessatti namuu wal kabajee akka waliin jiraatu wal dhagahee akka waliin deemu wal mari'atee ollummaa durii sanii fi namummaa durii sanitti akka deebi'u hawaasa hundaaf dhaamsa koo dabarsuun barbaada.